الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. فارون كربيتي قلنس كإساتي كادان هنجن نقايا في رحمن إساء نبي رحمتان آلمهن دائر قررت هاجراتو إساني في صحابة إسانيتي في ورا كراها قائرتي إسان هردو في هندرتو أغاقو يا قياماتي. إيغا كان يا ورا رقي فتن يا ورا أفان كان أفان أرومو دبتن درسي كنا كا وار رحمة نبيي كنا إرى دبتو ولتي إسني دابنا ربي ورا إرى بو أبو فتون وهاتاسسو رحمة إسان نبي ربي إتين إرقمان إرى إسان صلى الله عليه وسلم كهذا رحمة قرآن يوكا كنيتي رحمة قرآن أرجيني جرا مهري كنون ويتفودن نما إسين قبل تبل كنون أبون إيجا هيرمتي قلبا في منقلتو في وفتا في قلبا إلماني اللي يرسر قرون رحمة ربين dubartiif godhe jechu niitiif godhe dubartii akka niitiititti kana hunda rabbiin haqa kenneef jechu. Kanarratti immoo ammallee kana keessatti illee dubraa rahmata godhuu shar'ii kennaa diinaa kennaa irraa rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam waan nuu himan qaban. Namni durba rabbi kenneefi مال جدا صلى الله عليه وسلم حديث أبي سعيد الخدري أقرتي إسان الرأوديس مال جدا رسول ربي جدا جدا صلى الله عليه وسلم نم تكوف دبر سديه جراتي دبر سديه نم تكو أرقتي يوكا أبولتي ننسدي أرقتي يوكا دبر لما يوكا أبولتي لما أرقتي ربين صداتي قدس إساني كيست إساني رحمة قده طلع اتهجتي جده نرده جنة ربي سين ولينا فجان ميلالا حاجة إسان رحمة قبانس حاجة إسان رحمة ولينا مقوسسانس أبوليين سديه يوك أباتي يوكا دبر سديه يوك أباتي يوكا أبولتي لما انتلا لما ليو قباتي قدس إساني تلچه غرغارسا غاري إساني قده تلتو اتهجته يو جده جنة سين ولي نفج الرسول ربي صلى الله عليه وسلم. كوني مالي ده لافتو دني رحمة قد آجتشو دبري لافتو تأبوليني تهيتي تأرغتانو تهيتي كونس دوبا والرسول كينا صلى الله عليه وسلم اتين دفني رحمة إسان أمتت جيساني. أكو مثلا حديث بلا كيست اللي نمني انت لما قلب جدًا صلى الله عليه وسلم يوكا سده قلب يوكا أبولتي لما يوكا سده قلب حاجة قافة إرادو أوتت حاجة قافة إرادو أوتت أنا في إني جنتك ستي أكنت والإنكافة من جدًا صلى الله عليه وسلم قبل من كان والبرك أبني صلوات الله وسلامه عليه ولتك اندسني قبل من كان جنتك ستي أنا في إني أكنت والإنكافة من جدًا دوبا أكمسن حديث أبي هريرة أدرس كيست اللي رسولك إن صلى الله عليه وسلم جدًا لا فان تكو إن لا فان تكو أرمو مكان كيسة يتيمة جتشون إلما انت إلما تهينا انت لا تهينا كأبان إرادو إيه حاجة قافة بلغوتت مال جدًا دوبا. أنا وكافل اليتيم في الجنة كهاتين جلان قبيل لما ولا فوق بني. أنا في نمني يتيمة قلب فوده قلب إساء فت فوده هامنا ورأو في اللي جراتو وفي الركاهي كفيلة إف نمني أكسيسوني جنتك ست أنا أولين أكا قبيل لمن كناتي جدًا صلى الله عليه وسلم. أكنت أكيك الرسول ربي صلى الله عليه وسلم. كل دوبا إقرتي ماليف أرقمي نبي رحمة أفنت أكا رحمة وليقونو نبرسي سنجتشو. أكما سن حديث أبي هريران أوديستوكو كيست اللي نمتك رسول التلوفي صلى الله عليه وسلم قوقوغن أني وفي اتهمته، يعني أني قراجة باتا جتشو أني إنسان ججبة اتهمته مال جرانين امسح رأس اليتيم وأطعم المسكين. متى يتيمة حتاي مسكين اللي نياتشي جران صلى الله عليه وسلم. مسكين اللي نياتكني نما أبا في اللي نياتكني جان كوني رحمته نمتش قلبين قويدي في اللي رحمته قدو يو إني يتيمة في اللي رحمته قدي ربي الرحمة إساف قد أجان كوني دوبا قرتي لافن إداءته وجلمان لافن وجلمان رت يتيمتهن لافن درجة لما تاتي جتشو نما كان دوبا تويته ربي اللي الرحمة إساتين إسا تويته. أما اللي أكو مسرن رسول ربي صلى الله عليه وسلم أني حقي لافا لماني آمج أن صلى الله عليه وسلم جبسه حقي لافا لماني لافا لمان سنئنو اليتيم والمرأة يتيمة في دبرتي جان لافا لماني حقي إساني جبسه آمج أن صلى الله عليه وسلم. أكما سن حجة الوداع كيست رسول ربي صلى الله عليه وسلم ما الجنان استوصوا بالنساء خيرا بر اللي ضعيف دبرتي خيري اتئسيني داما خيري اتهجدنا تولي اتهجدنا أكنا جناني جبيسا فإنهن عندكم عوان إسان اسم برتي بوجي أمتوتا جان بوجي أمتوتا جان ليس تملكون منهن شيئا غير ذلك واتكا إسان الرا هن موية سملي أكنت جبيسا جدًا صلى الله عليه وسلم. أكما سن حديث أنس كيسة الله رسول ربي صلى الله عليه وسلم مال جدًا رسول صلى الله عليه وسلم أن رحمتها قد أجدًا أبوليسا بيتي أم سليم يوكا أم سليم رحمتها قد أفجدًا صلى الله عليه وسلم مالي فيه أبوليساتو أغرتي إرى أغرتي دوئي نما إسي غرغاروتو إرى دوئي أكنا جان صلى الله عليه وسلم دوبا قتل أخوها معي أنا رحمة إسي قد أجران أم سليمين وانت من إسي أما سينانيف أبوليس إسا ناوجين جهاد بيه جهاد الرت أجيفة مجلان صلى الله عليه وسلم. أما اللي رحمة إسان دبرتي قد أن إرى دولة كيستي قاف تقو دبرتي وهي تدوت أرغني صلى الله عليه وسلم لولاني سيرا أكا دبرتين أجيفنا جدًا صلى الله عليه وسلم أبدا دبرتي أكا أجيفنا جدًا. كنافو هند بنت عتبة انتلون أبي سفيان قاف أحد نمني حمزان أجيسي سيسي إيقا إني دو اللي قرابك أيسي تيرو إساء لنشئسي صحابان هنا أجيفنا يسي دبرتين أجيسان أجيسين أجيسان نعم الرسول ربي صلى الله عليه وسلم تكافر اللي تعدوي إسلام اللي هنا أجيفمت كل رحمة إسان دبرتي قبن الرأي رسول ربي صلى الله عليه وسلم دبرتين اللي أجيسو إراسيرا وجول اللي أجيسو إراسيرا لولا كيستي. أما اللي مو جارسوتا دبدو أجيسو إراسيرا أكما سن نما ملا Lolaa namaa kennu yoo tahe male, nama islaamaan loluutti mala kennu yoo tahe, jaarsallee yoo tahe, inin ajjeefama. Nama biraa hin dhooggan Rasuli Rabbii sala Allah alai wasalam. Akkuma san warra beeta kiristaanaa keessa jiru, bakka ibaadaa itti godhutti, akka moloksee, akka qeesii, warra taa'ee naman tuqne, nagahaan diinaa ufii irratti jiru hin tuqina, kanalleen ajeesina jedha Rasuli Rabbii sala Allahu alaihi wasalam. Isaan duuba kana hundaafuu rahmataan dhufan. Isin akkam jirtan yaa warra ilmaan xixiqqoo qabdan? Mee akkam jirtan? Waliin akkam jirtu? Yaa warra yataamaan mana keessan jirtu, mee akkam waliin jirtu? Yaa warra obboleettiidhan mana keessan jirtu, akkam waliin jirtu? Yaa warra dubri mana keessan jirtu, akkam waliin jirtu? Hin miitanii, gattanii, dirqitanii, naman taanetti heerumsiiftanii, nama ta'uuf jalaa diddanii, gabbaraan nyaannu malee jettanii yoo jettan, waan Rasuli Rabbii sala Allahu alaihi wasalam hadiisa kana keessatti nuu himan kana irraa hongoytanii kana beeka, jannata argatan, jazaa jannata argatan jedhan. Namni guddisa isaanii tolchee, isaan jabeesse, isaanii wajjin dhaabate. Yoo isaanii wajjin dhaabatuu dhabdanii, isaan gattanii, isaan miitan hoo, irraa gaafatamtan. Jannata seenuufuu ibiddatu isin eeggataa beekaa, yoo Rabbichi tawbattan male. Asitti ka isin yaadachiisu, yaa warra afaan kenna kana beeyta, yaa warra afaan kenna kana dubbattan, haqqii dubartiin isinirraa qabdu tarkaanfattanii, hedduun keessan dubartii mahramaan malee ala ergitanii, biyya alaatitti, biyya Arabaa tahitti, biyya Orobbaatii fi Ameerikaa fi Austraaliyaa tahitti, dubartii olii gadi ergitanitti mahramaan malee, akka gaafa biyyaa kaatee irraa garguddinni isii osoo haraama hojjattu duniyaa walitti qabdee haa galtuuf haraama keessa jiraatti. Safarri isii safara haraamaati, dalagaan isin dalaydulle dalagaa haraamaati. Yoo tokko tokko haraama dalaguu dhabde hin beynu, san Rabbii tokkochatu beeka. Yookaa dubartii namni bira hin jirre, ta adda jirtu, kalas yayyiin argate itti taphata, humnaanillee yoo isin fedhin qabaatin illee. Kuni amaanaa Rabbiin isinirra kaahe tiisuu dhabuu keessani. Rahmata Rabbiin isaanii godhaa, yoo akkanatti rahmata gootaniif jannata argattan ka Rasulli jedhan sala Allahu alaihi wasalam, isa kanarraallee honga'uu keessani. Kuni ibiddatti isaan dhiibdanii, ibiddatti isaan ooftanitti, ufiillee ibiddatti if ooftanii beeka. Yaa warra obboleettiidhan dhiira bira kaayee gadi dhiisee karaa Yaman deemtee, karaa Yamanitti baharatti dhumtu, Somaalee keessatti ka dhumtu, Jibuutii keessatti ka dhumtu, Yaman keessatti ka dhumtu, Su'uudii keessatti ka dhumtu, ka biyya biraatitti illee akkasitti yoo baatellee haraama hojjattee jiraattu, badii teessan eeggadhaa. Duuba ka Rasuli Rabbii sala Allah alaihi wasalam namni rahmata godheef jannata argata jedhan, isin isiillee rahmatan goone, ufiillee rahmatan goone, jannata argachuufuu ibidda isin eeggata, Rabbitti yoo tawbattan male. Dubartii teessan warri gadin dhiisin, gadin dhiisinaa walirratti ilaaltanii, alatti gadi yaasinaa walirratti ilaaltanii, warri gadi dhiiftan dachaasa. Badii isaan keessa jiran nu bakka jirrutti quba qabna akka gaaritti. Garuu ka niitii ergullee, ka dhirsa hagam qabdu jira, alatti illee biyyaallee dhirsa biraa deemte, alatti illee dhirsa biraa qabdu jira, ta alatti illee dhirsa lama qabdu jira mara jennu. Ta ammoo waliyyii isiitiin maletti ufii heerumtutu jira, ufii uf heerumsuutu jira, ka eega ilma walitti argatan warratti telefoona godhanii nikaa nu hidhaa jedhaniintu jira. Rabbii keessan sodaadha, rahmata walii godha. Nabiyyiin rahmataan ergaman. Maaliif rahmata nabiyyii kana waliin hin geenne? Rahmata irraa ufillee hongesitanii, dubartii teessanillee hongessitan. Akkuma san Rasuli Rabbii sala Allahu alaihi wasalam rahmata isaanii irraa amrii agarte nama lallaafaadhan hundatti yaaddahuu irraa armalaa fi miskiinatti yaaddayan. Armalaa jechuun. Dubartii dhiirsi irraa du'e, dubartii dhiirsa hin qabne, ta nama qallabu hin qabne. Islaama keessatti dubartiin dhiirsatu qallaba, dhiirsatu mana godhaafi, dhiirsatu waan maraan dhaabataaf. Ta dhiirsa hin qabne hoo armalaa jedhamti. Duuba rakkattu jechu, miidhamtu jechu. Isii tana duuba Rasuli Rabbii sala Allahu alaihi wasallam maal jedhan? الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله. نمني أرملا في دبرتي إرسان قبل تانا يجو إرسان رادوه إسي في نما مسكينة تي في نما مودي بئتي ركتا غرغارو yoo hunda tooyatu. Saa'i ka agarte amma tooyatu jechu. Inni kuni maali? Akka nama karaa Rabbii keessatti jihaada godhuuti jedhan. كالمجاهد في سبيل الله. Darajaa xiqqaa miti. Mujaahidni karaa Rabbiititti namni jihaada godhu tarkaanfiin isaa takkittiin toltuun haga isaa katabamtuufitti naftu. Tarkaanfiin takkittiin buusumti laga bu'an, sulula bu'an, bahiinsi tarba bayan kulli nagartee hin katabamtiif Rabbi biratti. Gartani dheebuun isaan dheebotan, beelli isaan dheebotan, beelahan kulli Rabbi biratti isaaniif katabamti. Isaan warra akkanaati kanatti qixxaaya jechu. Namni armalaa fi masaakiina tooyatu, gargaarsa godheefi namni tooyatu, akkana jedhan Rasuli Rabbii sala Allahu alaihi wasalam. Akkuma san akka nama halkanillee dhaabate salaataan ibaada Rabbiitiin dhaabate guyyaa soomuuti jedhan. Namni kana hojjetu daraja hagam gahu? أو كالقائم أو القائم الليل الصائم النهار. كأكسيتي يعني نما هل كان دابته قيا صومت قطاها جدان أجرين نما سني من دان نما سني. أكما سن رسول ربي صلى الله عليه وسلم وان كان أفيل لي كانان دابته تران صلى الله عليه وسلم. رحمة إساني إرى كإسان رحمة نما قد أن إرى مال جدان. Namni horoo dhiise warra ufiitiif ijoollee ufiitiif dhiise yoo du'e, namni horoo dhiise warraa fi ijoollee ufiitiif dhiise isaantu dhaala jechu. Namni gatii dhiise natti dhiise jedhan, anatu irraa baasa sala Allahu alaihi wasalam. Akkanatti rahmata namaa godhan Rasuli Rabbii sala Allahu alaihi wasalam. Kanaafuu maal jedhe Rabbiin kenna Qur'aanatti? النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم، النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. نبيين نبي محمد صلى الله عليه وسلم لبو إساني إر إساني أنا جان مؤمن توتت خلبو كنر نتي آنو رسول ربي تيجو صلى الله عليه وسلم. كنافو مال جران إساني صلى الله عليه وسلم بكتنا إبسور أفجتشا: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين صلى الله عليه وسلم. تكون كيسنو إيمانا أرقتو، إيمانا قوتون أرقتو هقمتي هقا أني قرأ إساتي الرجال تما تهوتي أبا إساتي في هذا إساتي في علم إساتي في نما هند جالا هقا أبا إساتي في ilmaan isaatii fi nama hunda caalaa gara isaatitti jaalatamutti iimaanan qabu jedhan. لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. نو هند مررها غير إسات جالتمت. كنافو رسول ربي صلى الله عليه وسلم جالتشون واجبا نرجر مالي في إسانتو نجالتا، إسانتو رحمة وقرأ، إسانتو رحمة ولي قرأ. والربين إسان رحمة نو إرقف. كناف جتش إسان جالتشون واجبا غرتي ربي نركاي. حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. رحمن سني دنيا اللي أكان إسان رسول ربي صلى الله عليه وسلم، آخرة الله رسول ربي صلى الله عليه وسلم ربي وفي كرثنت يا ربي أمتك يا أمتك يا أمتك يا جلال أمته في لساني جنة سيرا. Yaa Rabbi, ummata kiyya jedhan. Agarte an ummata kee keessatti, yaa agarte yaa Muhammad, hamtuu sittin hojjannu jedhan. Rabbiin illee si awwaanna jedhaan. Shafaa'aa kenneef Rabbiin Rasuula kennaa sallallahu alaihi wasallam. Shafaa'aa gudditti illee kenneef. Shafaa'aan guddittiin wayta nabiyyoonni hundi namarraa dheessan, wayta Aadam illee ilmaan ufii irraa dheessu, wayta Nabiyallaahi Nuux illee dheessu, wayta Nabiyallaahi Ibraahim dheessu, wayta Nabiyallaahi Muusaan dheessu, wayta Nabiyallaahi Ciisaan dheessu, ana lahaa jedhan Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Shafaa'aan tuni tiyya, anatu shafaa'aa tanaan dhaabata jedhanit. Akkasitti Rabbii ufii arshi jalatti sujuuda godhanii Rabbiin kadhatanii, ya Rabbiin maal jedhaan duuba? Yaa Muhammad, mataa kee ol fudhu jedhaan. Agarte sujuuda irraa ol jedhi, kadhu, hin awwaatamta, si awwaatama. Shaffa'i, hin shaffa'amtana, hin shaffa'amta, si dhagahama, si fudhatama. Rabbiin agarte akkana jedhan. Achi duubaan duuba shafa'a aalama hundaa godhan Rasuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam, muslimaallee kaafiraallee. Maalika kaafirri silaa jannatan seenu dhaabanni jabaateet, aduun jabaateet, dayfi jabaateet, cinqaan jabaatee, daangaa tarraan akka dhaabata kanarraa namuu gara Rabbi isaa katabe deemu, ka jannataallee gara jannata, ka adaabaallee gara adaaba. صاحب الشفاعة العظمى صلى الله عليه وسلم، شفاعة قدتي جدمت تنا إسام ملي نمني بران قبو، إسام ملي نمني برا تنا هن قبو. أجت عالمني هندي إسان فارسة. المقام المحمود كجدام إسساني. المقام المحمود مقام دابة نمني هندي نبي ربي كيست فارسو يجو، كافر اللي إساني فارسة يجو قابسا. سببا إسانيتين cinqaa dhaabataa kanarraa socho'anii achirraa bakka jijjiiratanii jechu. Kanaafu Rasuli Rabbii sala Allahu alehi wasalam ka akkanaati, ka akkanatti ummataa rahmata godhani, ka akkanatti ar'allee miti borullee ummataa rahmata godhani. Yaa Rabbi, ummata kiyya jedhan. Keessattummoo hawdii isaanii naanniga isaanii irra taa'aniit ummata ufii obaasan sala Allahu alaihi wasalam. Warra naanniga isaanii irraa dhugu Rabbi nu haa taasisu. Naanniga isaanii irra taa'anii warra bid'aa qofa, warra bid'aa butanii irraa dabarsan, warra bid'aa butanii irraa dabarsan, warra diinaa Rabbii keessatti waan hin jirre bid'aa argamsiise isa kana butanii irraa dabarsan. Yoo butanii irraa dabarsan, naanniga kana dhuguu dhoorgan, maal jedhan duuba Rasuli Rabbii sala Allahu alaihi wasallam? Yaa Rabbi, ummata kiyya, ummata kiyya, saaxiban kiyya, saaxiban kiyya jedhan. Maal jedhamaan isaaniin? Innaka laa tadrii maa ahdathuu ba'dak, atin beytuu jedhaniin, waan isaan eega ati duute diinaa kana keessatti fidanii argamsiisan atin beytu jedhaniin. Idan maal jedhanii deebisan sala Allahu alaihi wasallam? Suhqan liman gayyara ba'dii, fageenni rahmata Rabbii irraa fageenni nama na duuba diinaa kana jijjiire irratti haa jiraatu jedhan. Isaan illee homaan godhaniif jechu, isaan illee hin waakkatan jechu. Kanaafu yaa obboleeyyan keen, yaa warra Islaamummaa tanatti amantanii ho, yaa warra shafaa'aa Rasuulaa hamiltanii ho, bid'aa irraa fagaadhaa, bid'aa irraa fagaadhaa, akka shafaa'aa isaanii argattan, akka isaan guyyaa san shafaa'aa isin fuudhan. Isaanii akkanatti rahmata qabu kana yoo bid'aa hojjetanii warra bid'aati jedhameen namarraa qulqullaayan hin waakkatan. Badii isaa haa taatu jedhan, fageenna isaa haa taatu jedhan, nama abaaran jechuu isaanu achitti gaafasan. Kanaafuu yaa obboleeyyan kenna, asitti rahmata walii godha, achitti rahmata argattanii. Asitti nabiyyii hordofa, achitti rafiiqa isaanii taatanii. Asitti hamtuu irraa wal fageessa, achitti adaaba irraa fagaattanii. Asitti khayritti wal dhiheessa, achitti jannata Rabbiititti dhihaattanii. Nabiyyoota wajjin maal jedha Rabbiin kenna? ومن يطيع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم، فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وحسن أولئك رفيقا. أكن أغرتي ربي نمني رسولي ربي في رسول إيهمي أمري إساني تتبول دنيا تنرتي. أكما أرى إني دنيا تنرتي كرا نبيوتا قبتي إساني ولين جراتي آخرت اللي ربين إسان رفيق جراتا سجرا. فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم نمين أكسي سنين ور ربين إسان قجل من دنيا تنرتك أنانيسي دبران سني وجين كافما إنو إسان نبيوتا في صديقوتا في شهداء في صالح توتا وحسن أولئك رفيقا. وبريدي واتولي رفيقا سنين نمن إسان سنين رفيقا نماتين رفيقة ينف واتولي جتشو ربي ورا قرتي رفيق أمة إساني أرقتي إساني وجين كافمي أرى دنيا ترت إسان هردوفي إساني وجين كافم ربي إنه هتاسس دوبا يا أبوليان كينا نما كان جيب الجراري كنافو فاتحة كيست يوهن دكا قران مالي اهدنا الصراط المستقيم كراك أجيلان وقجيل جنة ربي كينا أكنا جلان ونجد اهدنا الصراط المستقيم كراك أجيلان وقجيل نقجيل يا ربي كم كران قجيلان كرا إسلاما صراط الذين أنعمت عليهم كرا ور إسان كنانيفته إنو إسان سنين كأما دبتا مكاني صراط الذين أنعمت عليهم كرا ور إسان قجيل لمن كنانيفته نبيوتا في ها صديقوتا في صديقوتا جتشو ور أكان لغا أمسي قرتي ور ربين لغا أمسا جري هند والشهداء ور شهيدوتاتي أما اللي صالح توتا كوني كنيني وجين قرتي أكا كراكي قبن نقاجلكي كرا ضالين اللي كرا ورا اتدلن تلي إرانو قبي كوني كرا يهودات كأوفصوبي كان جلتن كرا ورا اتدلن تي إران لي نقبي كإسانتين كرا نبيوتا تتي نقاجلكي كرا ورا مو جلتي كرا ورا كرا بدير لي نفاقيس سوني ورا كريستاناتي ورا بكم سامل جلتهم بين سهاني كان مرة الراجل نفاقيس يجو مسلمني فاتحة كيست يو هندا كان ربي إساء الربربادة نقجل كجرا عدد ركعاتي عدد صلاتاتي كرا نبيوتا سن نبوسي جتشو إساني وجي نكاسي جتشو رفيقا إساني نتاسسي جتشو دنيا تنت اللي نما كرا إساني ديما نتاسسي آخرت اللي ورا إساني وجين كافة منتاسسي يا ربي كينا جتشو فاتحة كيست نمني ويتا قرتك فاتحة قرأوا عدد ركعاتي كان وانت نمني قرأتو نمني كان جيب جرا نمني الله نبيوتا تو جيب جرا نمني إساني وجين كافمو جيب جرا نمني شهيدوتا وجين كافمو جيب جرا ماري يا ربي كينا أرأل دنيا تنتي إسان كرا إسان ديما ندمسيسي كرا إساني نقبتشيسي برولي إساني وجي الرفيق نتاسسي نكاسي رحمتك يتين يو تولي كينا اللي أتشن جهن تولي كي أتشن هاجيسو رحمتك يتين أتشن نجي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علينا بثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر.